Qofa. Ummanni waggaa 5 guutuu, waggaa meeqa, waggaa 3 guutuu zimma jee guyyaa tokkotti kun olaa gartanii. Jawaar Mahaammad jechuun Oromoo tanaaf dawaa, kiniina ni beektanii, kiniina. Bakka ummanni jaalattanii jibbitanii, utaaltanii utaaluu baattanii, ummanni Jawaar jalatti hin hiriira, ni hiriira jechuudha. Yoo callisanii callisanii, yoo dubbatanii dubbanna nuti. Allaqa. Amma isin olii gad fiidanii akka Jawaar haadha dooktara keessanii tuqee takka gootanii haasoytan jechuudha. Dubbii wrong taate qabdanii fiidan. Waanuma inni miidiyaa gubbarra jechuun wagga sabaattanyaa nugus min sabaattanyaa nugus naan jettee ummaan tiyyaa yeroo ijoollummaatti hin jenne, dhuguma bar. Inninis dhuga dubbate. Waanuma inni jee dubbate. Wanti irraa jallise hin jiru, wanti waan takka jee hin jiru. Jibbuma yoo irraa qabaattanii olii gadi hin fiidan. Takkiin immoo miidiyaa kanarratti hafarsinee hafarsinee uummata biratti Jawaar Mahaammad akka kalee hin ta'u jettanii yaadina. Jawaar Mahaammad saa akkana jee dhufetti waliin akkana jenna jechuudha. Saa jee dhufetti waliin akkana jennee teenya jechuudha Jawaar Mahaammad waliin. Okay. Wanti Jawaar Mahaammad Oromoon jaalattuuf, Jawaar Mahammadtu of caala biyya saniif yaada. Nageenya biyya san irratti hojjetu fedha. Waa'ee nagaa dubbata. Dhugaa diinagdeen amma biyya san keessatti haalli uummanni keessa jiru maali? Waan yoo gabbaatanii gaafattan, uummanni akka isin asii miidiyaa gubbarraa iyyitan kanaa miti. Okay? Zeeyitiin qarshii meeqa akka jirtuu fi ruuza, paastaa jaa, shunkurtii, timaantiin jaa qarshii meeqa namni akka itti bitatu jiru. Namni bari zeeyitii bar hullee hullee hooddaatiin waxi godhataa jira bar. Jireenyi itti qaalee, jireenyi nu qaalee ijaanii dubbachuuf illee hin danda'an jechuudha. Biyya tanatti jechuudha, jireenyi yoo itti qaalee bar namni hin dubbata. Biyya biratti yoo jireenyi itti qaalee gabbee ofirraa dubbata. Biyya teenyatti namni jireenyi yoo itti qaalee dubbachuu hin danda'an jechuudha. Jireenyaan na qaalee miti, lubbuun namaatu akkatti akkatti gannaqamaa jirti, eessaa jireenyi nu qaalee ijaan. Amma baga dhufe Jawaar Mahaammad. Welcome Jawaar, baga dubbatte. Wallaahi laazii namni meeqa garaa keenya nu qabbanaa gizee ati dubbattu. Ati silaa Finfinnee ni filattaa bulchuudha.